Hin jirti garuu Maa dhiiga cubbuu isaatiin bilaashuma du'a cubbamnee du'a bilaashuma bakka. yommuu dhiifama gaafannu yommuu dhiifama gaafannu laphee qulqulluudhaan yeroo amana amantaa keenyatti deddeebinu cubbuu sun nurraa dhiqama. Hundi keenya Oo cubbamaadha. cubbuu Afaan numa keenya qabdaa mi guyyaatti cubbuu tamde cubbaa maaf du'a bilaasha cubbuu ati cubbuu qabda moo hin qabdu har'a? Hadhas ta'an cubbamtuudha ammas ta'u Bilaashuma cubbamtuudha. bakka Ani garuu bilaashuma bakka abba bilaash noo bakka moot akkanuma du'eef irraa Yesuus. እንዴ አባባሌ አልገባህም? እኔ አሁንም ዛሬም ኃጢአተኛ ነኝ። Cubbamtuudha kaa. በኃጢአት ነው የተወለድኩት። አን ጩበምቱudha Egaa cubbamtuudha. Maa garuu cubbu Yesuus Yesuus garuu cubbuu cubbuu keenyaaf san du'e ka maaliif ofirraa jettaree? dhiqu cubbuu san ka ofirraa dhiqu Akkam ani siraa cubbuu dhiqa san Yesuus? Dhiquun ati kadhachuun dhiiga ammallee ofiitiin dhiiga Waaqayyuma ofiitiin kadhatta. fannoo irratti Dhiigni fannifame Yesuus. dhiiga ofiitiin Kanaafuu cubbuun qabdu jechuu kaati. እንዴ cubbuu nan hojjedha ardii kana irratti yommuu hin deddeebi'u Duuba kamiif du'e cubbuu yoo qabaatte cubbuu eenyu kadhatta ammas eenyu sii du'u amma cubbuu Yesuus du'e ammas yoo cubbuu dalagde nama sii du'u jira dhufee. Eh? naaf hin galle jechamni keessan. Cubbuu dalaydu dilii dalaydu maasiyaa dalaydu dilii dalayduuf ammas cubbuu yoo dalayde Yesuustu dhufee du'a. Bar nan deema jedheera. Achis abbaa koo biratti mana isiniifan qopheessa deebi'ee isin isin fudhadha Waa'ee jedhee manaa jira. irraa haasawutti waa'ee manaa irraa haasawutti hin jiru bar namni namaaf hin du'u Taadiyaa jedhe wangeelli. namaa miti bar inni hafuura qulqulluudha. Hafuura Oh, qulqulluudhaan hafuura qulqulluu du'e. ለእኛ ኃጢአት ሲባል ከሰማይ ሰማያት ወረደ፣ ከመንፈስ ቅዱስም ተወለደ፣ በመንፈስ Eenyu ቅዱስም dhalate? በመንፈስ ቅዱስም ተጸነሰ፣ ከድንግል Eenyu sana ማርያም Yesuus ተወለደ። ee dingilirraa ኢየሱስ dhalate abbaa ክርስቶስ malee dhalate haa dhalatu namaa dhalate moo waaqaa dhalate? hafuura qulqulluudhaan dhalate. Eenyu dhalate namaa dhalate moo waaqaa dhalate? Nu'uuf dhalate kaa Namaa dhalate moo sowno wahim waaqa? Hafuura qulqulluudha jedhee bar namarraa Ka dhal- dhalate ka- malee kan hafuura Maariyam qulqulluudha. kan Maariyam Bar dhalte namni kan Maariyam irraa namni dhalate kan nama kuni ta'u booni haa, waan kan Maariyam dhalte kun kan Maariyam irraa dhalate kun nama moo waaqa? amma anaa fi isin namarraa dhalanne. Namaa dhalate moo waaqaa dhalate? Rakkanni akka itti Ana beektanitti amma maamillee. amma ana ana hafuura qulqulluudha Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluurraa dhalate. Nafs lubbuu jadiida tuni. Amma anaa fi isin namarraa dhalanne. Eenyu Yesuusoo eenyurraa dhalate? Maariyaam irraa dhalate garuu hafuura qulqulluudha Maari abbaan oh, isaa waan fadheen haa dhalatu Maariyam nama moo namaa miti? nama. Nama nama dhalte moo waaqa dhalte? Nama dhalte garuu hafuura qulqulluu kan Rabbiitu keessa Akka oole. feetetti haa taatu nama dhalte idaa zimmaara nama dhalte nama mee kan dhalate san waaqaa miti kan dhalate miti? Ee. Bakka haa Nama, Yesuus nama jechuun jirra. Waaqaa miti nama. Akka fadhe fadhu abbaa malee fadhu haadha malee haa dhalatu. Waaqa Garuu waaqayyo nuun adda, nuun adda, nuun adda. adda. Anaa fi atuu adda. Yesuus dhiisi. Addamii fi Yesuusuu adda. Aadam haadhaa fi abbaa ni qaba. Biyyarra Aadama dhalatan isaan dura dhalatanii bara nuti eenyu ijoollee isaanii okay malee. biyyarra eenyutu biyyarra Aadam dhiira godhee akka argamu taasise? Rabbi. Rabbi. Ma Heewaanoo haati mana isaa tajaajilu haadha manaa hin qabu moo hin qabu Addam? Hin qaba. Eenyurraa dhalatte isiin? Lafee cinaacharraa. Cinaacha isaarraa dhiirarraa dhalatte moo dubartiirraa dhalatte? Uumamte. Dhiirarraa. Goobas. Namni dhiirarraa dhalata moo dubartiirraa dhalata sila? Lachuurraayyuu. Isiin eenyurraa isiin intala waaqayyooti? Eenyu? Haywaan? Heewaan? Haati mana Adam. Isatu Yesuus Kiristoos lafee isa cinaacharraa fuudhee ማለት waaqatu lafee isa Eenyu fuudhe? cinaacharraa fuudhee haadha manaa Okay. isaa uumeef. Okay, Yesuus Kiristoos hoo eenyutu Maariyaam irraa eenyutu Maariyaam irraa dhiira godhee Yesuus wandi waan seet Hafuura qulqulluu Rabbi hafuura qulqulluu Maariyaam keessa oolche. Maari Yesuus dhiira moo dubartii? Dhiira. Yesuus itti bilbilan si baasuuf deema nama booni. Si bilbilte hiriyyaan as jala si agarte naan arga gooftaan natti himee jira. No, namni natti hin bilbilu madaamiidha. Okay, ya maadaamin TikTok hin laaltu iyya kana. Waan jedhe Yesuus dhiira moo dubartii? Hin kofaltanii jiran. Nuu lubbuudha bara hantuutaa lubbuudha jedhan adurreedhaaf tapha. Warri manaa jirtani jedhana. Aadaa miti dhee. Hin jirra ustaaz hin jirra sirrii jirra. Afaan miskiina akkana tanan beeku nama lallabuun bar wangeela akka nama waldaa keessa jiru lallabuun bare hin danda'u akkanatti na dabbaraa'u. Keessaan qabdan hiree amma nama lallabu isin. Zuuris na bira azzaane daqiiqaa 4 booda ni iqaamanii. Hin saganna Nama keessumaa nama taa'u. kana hunda namuma namuma paawarii qabu wayii dhabdanii isin. Har'a nama Nama gastii guyyaan guutuu har'a kana keessaa. guyyaan har'a nama afurii foonii fi afuraan adda bee na dhufu jira bar.